Maatii yeroo ishee saba kootiif qara jechuun ishee saba kootiif cimtuu jechuudha. Maatii yeroo ishee saba kootiif qara jechuun guyyaa sanbata xiqqaa galgala keessa sa'aatii 4tti geemii qabu turre akkuma beekamu geemiin geemii sa'aatii 4 galgala keessaa jedha. Akka inni irraa hin hafne akka irraa hin hafne anillee hanga bilbilli koo caccabutti laaptaappiin godhaaf hin jedhu. Tap tap gootee firii ati biyya sana? Guyyaa 3 isaanis badee roobni roobee. Tap tap isin goone tap tap. Waadaa kiyyeen dabse dhuman jedhaani. Ati maal goote rakkoo biyyaa jiru? Tap tap hin gootaa baay'ee? Live seentee beektaa TikTokii? Akka ji'a tokkoo seeneera. Ji'a 2n booda na dide. Live immoo? Warning naa kenne. Isaaf. Maal balleessitee warning si kenne? Yeroo dorgommii. Ati xiqqoo waan taateef ta'inna? Jechuun yeroo. Ati xiqqaa waan taateef waggaa 18 ol hayyama live. Bo'uufis ijoolleenis hin bo'anii achi keessaan jiranii. Live dorgommii sirbaa beektaa miti? An Addisuu Karrayyuu fa'aa. Hawwineetu hawwineet beektaa? Nan beeke. Hawwineet faatu live seene naan jedhanii nan seene sirbaa caaluu nu sirbi naan jedhanii. Erguma sirbee fi hunduu boo'ichatti ka'e. Achi boo'ichatti ka'anii erguma xiqqoo lallaalee erga boonii raawwatanii warning kan naa kenne live irratti. Wanna diimaa wayii naa kenne. Achiin erga sanii na dide. Mudannoo akkasiitis. Live-iin si dide? Na dide. Amma duratti ati too waraabbiin seeniin dura kafaltii isaa na gaafattee turte. Kafaltii isaa immoo beektaa akkatti kafalamu yoo live seenanii leenca faa namaa kennu leenci doolaara baay'eedha jedhanii. Alaabuu faa harkaan akkanaan gootu takka jirti. Isheenis hin jirti. Akkamitti mee akkana akkana sana beektaa akkana godhan sana? Akkanaan godhan. Isheen beekti. Maal jechuudha inni jechuun akka jechuun maal jechuudha inni? Jaalala ibsuudha. Sin jaaladhaa yoo jennu akkatti laphee irratti qabnee sin jaaladhaa lubbuu koo. Akkanatti galabbatanii? No. Moo? Asirra inni akkatti. Akkanatti? Achi akkanan godha. Sirriidhaam? Sirriidhaam. Akkana godhee amma hin ta'u. Like gochuudhaan. Maatis pirezidaantiin Oromiyaa. Maatiin pirezidaantii Oromiyaa. Thank you so much. Okay. Network sirriidhami. Private jira. Hiikadha private ati siraan hin danda'u. Haadha keessan maatiin Thank you so much. Ei warri kun sagantii kuni yaa dhiiroo eessa kutanii.